tole barattoota qaqqaalii baga nagaan gara Aliyyi Saayinsii YouTube chaanaalitti nagaan dhuftanii har'as qormaata intaransii barnoota baayoloojii bara 2018 yookiin immoo bara 2026 akka lakkoofsa biyya alaatti qormaata intaransii marsaa sadaffaaf kenname gaafilee dhibban dhiyaatan keessaa gaafilee tokko hanga 20 jiran deebii fi ibsa gahaa wajjin tiitoriyaalii paartii tokkoffaa afaan oromootiin qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. So our tutorial is on 2018 as Ethiopian calendar or 2026 as Gregorian calendar. Biology entrance exam that are given for third round from 100 multiple choice question 1 up to 20 with answer and also with explanation tutorial part 1 in Afaan Oromoo. So don't forget your video kana ilaaltan wanti isin dagachuun qabne maalidha video kana like gochuu akkasuma Aliyyi Saayinsii YouTube channel subscribe gochuun maatii Aliyyi Saayinsii YouTube ta'uu dagasna. Gaaf video kana like gochuun akkasuma Aliyyi Saayinsii YouTube channel subscribe gochuun maatii Aliyyi Saayinsii YouTube taatan wanta gadi lakkisu hundi dafee waan isin bira dhaqqabuuf kanaaf video kana like gochuun akkasuma Aliyyi Saayinsii YouTube channel subscribe gochuun maatii Aliyyi Saayinsii YouTube ta'uu dagasna. So let us start our tutorial on 2018 biology entrance exam that given for third round Ethiopian University entrance exam from 100 multiple choice question 1 up to 20 with answer and also with explanation tutorial part 1 in Afaan Oromoo. So let us start. Educational Assessment and Examination Service Ethiopian Secondary School Leaving Certificate Examination Biology Hamle 2018 as Ethiopian calendar or July 2026 as Gregorian calendar. Gaafileen kennaman gaafilee dhibbaa sa'aatiin kenname sa'a lamaa fudhaa akkaadha. Subject koodiin 06 booklet koodiin 661 qormaanni kun karaa shiitii kan kennamedha. Choose the best answer for the question from the given alternative. Gaafilee si dhiyaataniif filannoo dhiyaate keessaa deebii sirrii ta'e filachuudhaan deebisi jedha. Question number 1. Which ions should enter the presynaptic and postsynaptic nerve cells in order to a nerve impulse to cross synaptic clefts respectively? Ayonata armaan gadii keessa presynaptic fi postsynaptic nerve cell keessa seenuudhaan nerve impulse synapse iddoo neuronii jidduutti argamu iddoo banaanii neuronii lamaan jidduutti argamu akka darbu wal duraa duubaan ayononni presynaptic fi postsynaptic keessatti seenan isaan kam jedha. A. Calcium and sodium ion. B. Sodium and potassium ions. C. Sodium and calcium ions. D. Calcium and potassium ions. So the answer should be A. Calcium and sodium ions. Means that at the presynaptic neuron, calcium ions enter to trigger neurotransmitters release, and at the postsynaptic neuron, sodium ions enter the start depolarization. And also looking correct choice option B, sodium enters the presynaptic, not sodium enters postsynaptic, not the presynaptic. Option C, calcium does not enter postsynaptic. D, potassium ion is involved in repolarization, not synaptic transmission. So the answer should be A. So synaptic transmission in the Januni, when an impulse reaches the synaptic nerve, voltage sensitive calcium channel open and the calcium diffuse inward from the extracellular fluid. So this makes increased calcium ion concentrations inside the cell, initiate service to event that through synaptic vesicles with the cell membrane and the release neurotransmitter by exocytosis. So when neurotransmitters released into synaptic cleft, then synaptic transmission makes one-way process carried out by neurotransmitters. So first, when action potential reaches terminal, axon terminal, then voltage gated calcium ion channel open. When calcium gate channel open, then calcium ion enters to axon terminal and cause neurotransmitter to release and diffuse into the synaptic cleft. Then on the 5, neurotransmitters bind to postsynaptic receptors, and finally neurotransmitters are removed from synaptic cleft. Asrat malu bachuu qabna.
jalqaba gaafa action potentialin axon terminal dhaqqabu calcium channel voltage gated channel inni banama yeroo kana calciumin gara axon terminal seena gaafa calciumin gara axon terminal seene neurotransmitterin iddoo duwwaa yookiin synapse irratti akka gadi lakkifamu godha gaaf kana immoo neurotransmittersin post synaptic receptor wajjin bind gaafa ta'u dhaamsi narbaawaa synapse ce'aa jechuudha ergasii neurotransmitterin synaptic cleft irraa removed taati jechuudha. So the answer should be A. Question number 2. While cooking a pancake, a girl accidentally touched the hot part of the plate and immediately withdrew her hand. Which one of the following impulse pathway shows the correct sequence of event during response to this stimulus? Dubartiin takka gaafa pancake bilcheessitu akka tasaa stoofi baay'ee ho'e gaafa harkaan tuqxu harka ishee hatantamaan irraa kaasti kanneen armaan gadii keessa dhaamsa narbaawaa harka ishee daftee yeroo isin gubaatii kanarraa kaaftu kan agarsiisu tartiiba sirrii kan ta'e isaan armaan gadii keessa responsi inni sirriin isa kam jedhama. A receptors motor neuron sensory neuron brain effector. B receptor interneuron spinal cord motor neuron effector. C receptor interneuron brain motor neuron effector. D receptor sensory neuron spinal cord motor neuron effector. So the answer should be D receptor sensory neuron spinal cord then motor neuron and effector. Means that a reflex action like withdrawing from hot flows the spinal reflex arc, not the brain. So the correct pathway is the first one is receptor, then sensory neuron, then spinal cord, then motor neuron, then effector. And also looking correct choice option A, motor neuron cannot come before sensory neuron. Option B, interneuron is the inside the spinal cord, but sensory neuron must come first. Option C, reflex do not go to the brain first. So the answer should be D. So nerve impulse travel the reflex. When reflex is elicited, there is five essential parts. The first one is a receptor that detect the stimulus and generate impulse, and the second one is sensory neuron, which transmit impulse from receptor to the central nervous system or to the spinal cord. Then on the third step, central nervous system or spinal cord process the information and gives response to the motor neuron that transmit impulse from the central nervous system to the effector, and finally effector perform its characteristic action. Kanafu dhaamsi narbaawaa karaa gocha rifluphiin jennuun haala kanaan kan deemudha jechuudha. Kanaafuu namni tokko gaafa harki isaa waa gubu hatantamaan odootti yaadee harka isaa waan irraa kaasaa jechuudha. Yeroo kana stimulusidha wanti waan nama gubu kana harki isaa irraa kaasuu immoo rifachiisuun receptoriin qaama isaattiin dhagama gaafa kana namni kun kaasaa ergasii dhaamsi karaa receptoriitiin sensory neuronii darbuudhaan sensory neuronii irraan gara spinal cord yookiin central nervous system erga dhaqabee ergasii karaa motor neuroniitiin gaafa deebiin deebi'u effectoronni muscles ta'uu danda'u effector kan jennuun orgaanii ta'uu danda'a namni sun gubachuu isaa baree osoo itti yaadin harka isaa hatantamaan irraa kaasaa jechuudha. So the answer should be D. Question number 3. Which of the following is the main function of hypodermis? It is. Kanneen armaan gadii keessa dalaggaa hypodermis kan ta'e yookiin dalaggaa laayerii gogaa namaa gara keessaatiin jiru kan ta'e isa kam jedha. A. It protect entry of pathogenic organisms. B. It serves as an insulation and energy storage. C. It produces skin pigment known as melanin. D. It provide a waterproof barrier and produce keratin. So the answer should be B. It serves as insulation and energy storage. Means that hypodermis, it is also known as subcutaneous layer, contain fat tissue that provide insulation, shock absorption, and energy storage. And also looking correct choice, option A, protection from pathogens is mainly the function of epidermis. Option C, melanin is produced by melanocyte, which is found in epidermis, and also function of epidermis. And also looking option D, waterproofing and the keratin production, it occurs in epidermis, not the hypodermis. So the answer should be B. So
gogaan keenya laayerii sadi qaba. Isaanis epidermis, dermis fi hypodermis kan jedhamanidha. Kan jedhaman yoo ta'u epidermisiin gara alaatiin kan argamu waterproof barrier and create skin tone kan uumudha. Dermisiin gara jidduutiin kan argamu yoo ta'u dermisitti aanee kan argamu epidermisitti aanee kan argamu dermisiin tough connective tissue hair follicles fi sweat gland of keessa qaba. Akkasuma deeper subcutaneous tissue kan jennu gara keessaatiin kan argamu laayeriin gara keessaatiin argamu hypodermis jedhama. Innis coomaa fi connective tissue irraa kan tolfamedha jechuudha. So hypodermisiin dalagaan isaa walumaa galatti yoo laalle fatty tissue kan of keessa qabu yoo ta'u energy storing godha. Akkasuma akka insulation laayeriitti illee gargaara. Akkasuma is qaama keenyarraa akkam baane ni ittisa jechuudha. So the answer should be B. And also read about upper layer which is known as epidermis. Waa epidermis dubbisa. Akkasuma seelota epidermis keessatti argaman kanneen akka keratinocyte, melanocyte, Langer cells kanneen jedhamanis dubbisa. And also read about dermis. Akkasuma waa'ee dermis illee dubbisa. And also waa'ee gogaa yabbuu fi guyyaa gogaa haphis, thick skin and thin skin waa'ee isaanis dubbisa. So the answer should be B. Question number 4. Which of the following eye structure and its function is correctly matched? Kanneen armaan gadii keessa caasaa ijaatii fi dalaggaa isaa sirrii kan waliin firoome isa kam jedha? A. Pupil controls the iris muscles to adjust the light into the eye. B. Iris controls the diameter of the lens by attaching it to its opposite ends. C. Sclera physically supports the internal structure of the eyes. D. Cornea provide nourishment to inner part of the eyes. So the answer should be C. Sclera physically support and internal structure of the eye. Means that the sclera is the tough white outer layer of the eye that protect and support internal structure. And also looking correct choice option A. The pupil is the opening. The iris controls the light entry. Option B. The iris control pupil size, not the lens diameter. Option D, the cornea is vascular. It have no vascular, so it does not provide nourishment. So the answer should be C. So we can look on biology grade 12 on 2283 page. The function of cornea is transparent and its main function is reflect light along with the lens. And the function of iris is it is pigmented color portion of the eye visible, and its main function is to control diameter of the pupil according to the light source. And the function of pupil is it is a small pressure that located in the center of the iris. It allow light to enter and focus on retina. And also the only looking function of sclera is the white visible portion. It density or tough connective tissue, protective tissue, white covering that physically support internal structure of the eye. So the answer should be C. And also read about anatomy of a human eye. So the answer should be C. Question number 5. If you are spinning in a chair and instantly stop, you feel a sensation of imbalance. What does this explain? Namni tokko gaafa teessoo naanna'uun ofirra naanna'ee jedhu erga gad dhaabbatee booda qaamni isaa baalaansii akka hin qabaanne itti dhaga'ama. Kun maaliif jedha? A. Fluid in the ampulle continues to move but sensory hair signaling stop. B. Fluid in the semicircular canals stop moving but sensory hairs continues signaling. C. Fluid in the semicircular canals continue to move and the sensory hairs also bend for signaling. D. Fluid in the circulus and utriculus move irregularly leading to false motion. So the answer should be C. Fluid in the semicircular canals continue to moving and the sensory hairs also bend for signaling. Means that when you stop spinning, the endolymph fluid in the semicircular canals keeps moving, bending the hair cells, creating false sense of motion and causing imbalance. And also looking correct choice option A. Sensory hairs do not stop signaling while fluid moves. Option B. Fluid does not stop instantly. Option D. Scalus and utriculus detect linear motion, not spinning. So the answer should be C.
So the same circular canals are all at right angles, means that when fast spinning the body, it's followed by instant interruption called denisis. This is because the fluid in the same circular canals keep on moving after spinning has stopped. So the answer should be C. And also read about the sense of balance and the movement on page 294, biology grade 12. So the answer should be C. Question number 6. Which of the following is necessarily correct about trophic level in an ecosystem? Kanneen armaan gadii keessa waa'ee trophic level sirna tokko keessatti inni sirrii ta'e isa kam jedha? Waa'ee trophic level sirrii kan ta'e isa kam jedha? A. Omnivores do not eat each other and the trophic level doesn't work. B. Carnivores in the third trophic level do not eat each other. C. Cattle are herbivores positioned in second trophic level. D. Herbivores are in the highest trophic levels in ecosystem. So the answer should be C. Cattle are herbivores positioned in second trophic level. Means that herbivores like cattle feed on producers or plant and therefore occupy the second trophic level. And also looking correct choice, option A, omnivores can eat each other, so trophic level is still work. Option B, carnivores can also eat each other, trophic level is also still work. Option D, herbivores are not the highest trophic level, so the top trophic level is carnivores, so the answer should be C. So carnivores kan jennuun maalidha? Bineensota foon sooratanidha. Herbivores kan jennuun ammoo kanneen biqiloota yookiin marga kan sooratanidha. Omnivores kan jennuun ammoo biqilootas foonis kan sooratanidha jechuudha. So in feeding level of trophic level, order of consuming or eat one each other. So herbivores are the first feeding level consuming plant, so they are known as primary consumers or first second trophic level. Carnivores that eat herbivores, they are known as they feed on feeding second feeding level. So the first one is grass or the plant, they are found on first trophic level. Biqiloonni qopheessitoota waan ta'aniif first trophic level irratti argamu. Feeding irratti yoo ilaalle immoo qopheessitoota yookiin producers jedhamu. Warroonni marga sooratan second trophic level irratti yookiin kan argaman yoo ta'u, fakkeenyaaf isaan yookiin cattle kan jennamu primary consumer yookiin herbivore jennaani. Kan marga sooratan yookiin ammoo kan saallee soorachuu danda'an ammoo secondary consumers irratti kan argamanii fi omnivores jedhamu jechuudha. Sababii amma fakkeenyaaf biiroo fudhanne foonis marga sin soorata, kanaafuu omnivores jedhama. So the answer should be C. Question number 7. Which of the following is correct order of energy flow in ecosystem? Akkaataa energiin sirna koo keessa itti daddarbu isaan armaan gadii keessaa tartiibni sirrii ta'e isa kam jedha? A. Sun, grass, sheep, decomposers. B. Sun, decomposers, grass, sheep. C. Producer, herbivore, carnivore, sun. D. Producer, sun, carnivore, herbivore. So the answer should be A. Sun, grass, sheep, decomposer. Means that energy in the ecosystem flow from sun, then to producers, then consumers, then decomposers. So grass is producers, sheep is herbivore that eat grass or producer, and decomposer is, then carnivores continue, then decomposers, then which is the correct direction. So the answer should be A. And also looking correct choice, option B, decomposers never come before producers. Option C, energy does not flow back to the sun. Option D, producers do not receive energy from carnivores. So the answer should be A. Asirratti wanti hubachuu qabnu annisaan maddi annisaa hundaayyuu ifa aduudha. Kanaafuu aduun jalqaba dhufa. Aduurraa kan fudhate annisaa ifaa fudhachuun gara annisaa keemikaalaatti kan jijjiiru biqiloota marga sirriidha. Marga kan sooratu immoo hoolota yookiin herbivore kan jennudha. Hoolonni erga du'anii booda immoo decompose ta'u jechuudha. So the answer should be A. So energy flow and matter ecosystem keessatti olaalle energiin aduurraa dhufu
biqiloota irra jalqaba annisaa aduu gara ofiitti kan fudhatu biqiloonni erga sooratatti hin qopheeffatanii light energy gara chemical energy torga jijjiiraman warroonni marga sooratan tartiibaan keessa darbaa jechuudha. Kanaafuu decomposerii kan dhaqqabu erga lubbu qabeeyyiin wal sooratan yookiin kan biqiloota sooratan ergasii ammoo kan biqiloota herbivorii kan sooratan fi akkasuma adaduma carnivoriin wal soorataa deemuun erga du'anii booda decompose gaafa ta'an environment keessatti addutti of duba deebi'uu hin danda'u jechuudha jechuudha. So energy is one flow direction yookiin unidirection kanaaf jedhama jechuudha. So the answer should be A. Question number 8. In an ecosystem, organisms A is eaten by organisms B, organisms B is eaten by organisms C, and organisms C eaten by organisms D. Based on this hypothetical food chain, which of the following correct about organisms B? It is A or an. Sirna koo keessatti organismiin aan organismii baadha yoo nyaatame baana moo caa yoo nyaatame caana moo daa yoo nyaatame waa'ee fuuncaa soorataa kana ilaalchisee inni armaan gadii waa'ee organismii baa sirrii kan ta'e isa kam jedha. A omnivores, B herbivores, C producer, D carnivores. So the answer should be B herbivores. Means that organisms A is producers or plant, then organism B is herbivore that it plants or grass. Organisms then organisms B herbivore is eaten by carnivores 1, then carnivores eaten by carnivores 2. So if B it is A and C it is B, then A must be producers and making B herbivores. And also looking correct choice option A, omnivores eat both plant and animals, not indicated here. Option C, producers make their own food, B is eating A. Option D, carnivores eat animals, B is eating producer. So the answer should be B. So kana deebisuuf biology kutaa 10 peejii 154 irra taa'ee jira. Asirratti yeroo deebisanii deebisuu dhuma irratti kitaaba irraa kutee fuula isaa wajjin asirra sanii kaa'a gaafii hundaaf asirratti adda baafadha laala. So organism inni jalqaba irratti argannu food chain keessatti producers dha yookiin qopheessitoota yookiin biqiloota ittaanee kan jiru kan biqiloota sooratu herbivore jedhama. Ka herbivore sooratu carnivore tokkoffaadha. Ka carnivore tokkoffaa sooratu carnivore 2 jedhama jechuudha. Haala kanaan kitaaba keessatti haala salphaanaan taa'eera. So the answer should be B. And also read about food chain and the food web. Waa'ee kanal sirri bal'inaan food chain fi food webin amaloon food chain qabu fi garaagarummaa food chain fi food web illee maal akka ta'e adda baasaa beeka. So the answer should be B. Question number 9. Global warming is mainly related to which of the following cycle? Ho'insa addunyaawaa yookiin global warming elementoota armaan gadii yookiin marsaa elementoota armaan gadii keessaa isa kamiin sirriitti hidhata qaba jedha. A water, B phosphorus, C nitrogen, D carbon. So the answer should be D carbon. Means that global warming is mainly linked to carbon cycle because excess carbon dioxide and other greenhouse gas trap heat in atmosphere. And also looking correct choice option A, water cycle is not the main driver of global warming. Option B, phosphorus cycle does not involve in atmospheric gases. Option C, nitrogen cycle contribute minimally compared to carbon emission. So the answer should be D. So carbon cycle is mainly related to global warming. That is when burning fuels, coal like oil, natural gas, and wood of energy are the major source of carbon dioxide. So atmospheric carbon dioxide acts like heat trapping blanket, absorbing heat and holding it in causing global warming. So it is more mainly related to global warming. So the answer should be D. Question number 10. Which one of the following processes are involved in water cycle? Kanneen armaan gadii keessa marsaa bishaanii keessatti adeemsi keessatti argamu isa armaan gadii keessa isa kam jedha. A evaporation, transpiration, condensation, precipitation and runoff. B transpiration, compaction, percolation, perceptions,
precipitation and feeding. C. Transpiration, oxidation, condensation, sedimentation, and weathering. D. Evaporation, compaction, assimilation, sedimentation, and leaching. So the answer should be A. Evaporation, transpiration, condensation, precipitation, and runoff are the main process of water cycle. Means that the first cycle of water process is evaporation. Water evaporates from the ocean. Transpiration is the process by which plants release water vapor, and condensation is cloud formation that gives precipitation or rain, and then runoff water flows back to the water bodies. So the answer should be A. And also looking correct choice, option B, compaction and feeding are not part of water cycle. Option C, oxidation, sedimentation, weathering are geological process, not water cycle. Option D, compaction, assimilation, and leaching are not water cycle process. So the answer should be A. Kanafu marsa bishani keessatti water cycle kanneen jennuun evaporation keessatti ni hirmaata. Maaliif bishaan gaafa galaanarraa yookiin immoo garbarraa hurku gara qilleensaatti makamaa jechuudha. Ergasii duumessa keessatti walitti qabamuun gara roobaatti jiramaa jechuudha. And also transpiration, precipitation, percolation, runoff kanneen jennuun marsaa bishaanii keessatti adeemsa argamanidha. So the answer should be A. And also waa'ee kana biology kutaa kudhanii fuula 161 irra bal'inaan jira. Isa waa'ee isaallee dubbisuu dandeettu. So the answer should be A. Question number 11. It is hoped that students gained in knowledge and skill after learning how to demonstrate water transport implant using simple experiment. Through which of the following knowledge and skill be applied in real life? Barataan tokko beekumsa barnootaan argate dandeettii bishaan akkamitti qaama biqiltuu kutaa keessaa akka darbu ekspeerimentii yookiin yaalii salphaan agarsiisuudhaaf isaan armaan gadii keessaa beekumsaa fi dandeettii kam jireenya guyyuu wajjin wal qabsiisee agarsiisuu danda'edha. A. Cutting stem diagonally to increase the water area for water flow. Option B. Removing broader leaves of a plant to increase transpiration rate. Option C. Regularly watering household plant during high humid day. Option D. Putting garden plants under shade to reduce transpiration. So the answer should be A. Cutting stem diagonally to increase the surface area for water flow. Means that cutting stem diagonally increase the surface area for water uptake and improving xylem water transport, a direct real life application of experiment. And also looking correct choice, option B, removing broad leaves reduce transpiration, not increase it. Option C, high humidity reduce transpiration, water more is unnecessary. Option D, putting plant in shade reduce transpiration but does not apply learned skill. So the answer should be A. So waa'ee kana biology kutaa kudhanii irratti activity irratti isinii kaa'ameera. Biqiltuu tokko keessa bishaan haaluma salphaan akkamitti akka darbu ekspeerimentiin agarsiisuudhaaf jirma biqiltuu sanii yookiin damee biqiltuu tokko diagonally dalgamuudhaan ergasii bishaan keessa gaafa kennu haaluma salphaan bishaan surface area hin dabala, bishaan haaluma salphaan xaylamiin keessa dabarsaa jechuudha. Haala kanaan real life experiment agarsiisuu dandeenya. Kanaafuu baala kana gaafa akkanatti dalgamurree bishaan keessa kenne dafee hin gogu. Maaliif bishaan baalicha keessa haaluma salphaan exported waan ta'uuf jechuudha. So the answer should be A. Question number 12. Suppose you have potted growing seedling in your house and you want it to be straight both it is shoot and root while it is growing. This can be achieved by fakkeenyaa fi biqiltuu yookiin chigginyi yookiin chigginyi kichuu tokko mana kee keessatti dhaabdee gama lachuun gara hiddaatiinis ta'e gara hiddaatii fi akkasuma gara jirmaatiin wal duraa duubatti kallattiin straight akka guddatu yoo barbaadde
isaan armaan gadi keessa isa kan fayyadamtadha. B. Placing it in shady area near window inside rotating instrument and water it from all side. Option B. Placing it away from window where there is bright light and add water to all side and put it in a rotating instrument. Option C. Adding water to all side of it and place it near window where there is adequate shade, putting it inside rotating instrument. Option D. Adding water to one side of it and place it away from the window there where is bright light. So the answer should be B. Placing it away from window where there is bright light and add water to all side and put it rotating instrument. Means that to make both shoot and root grow straight, you must eliminate directional stimuli. So no directional light means place away from window. No directional gravity means use clinostat or rotating instrument. And also no directional water gradient means water from all side. This removes phototropism, geotropism and hydrotropism, causing straight growth. And also when looking correct choice, option A, shady window still gives directional light. Option C, adequate shade near window still gives directional light. Option D, watering one side create hypotropism and bending toward the water. So the answer should be B. Kanafu biology kutaa kudhan irratti waa'ee akkamitti biqiltuun tokko dalgatti hiddaanis gara duubaatti jirmaanis gara fuuldura akkamitti akka guddatu kilonostaatii fayyadamnee ji'ootirooppizimii hir'isuudhaan akkasuma bishaan kallattii hundaan akka argatu gochuudhaan fi akkasuma ifni kallattii hundaan walqixxee akka argatu gochuudhaan biqiltuun kun straight akka guddatu gochuu ni danda'ama jechuudha. So the answer should be B. Question number 13. Which one of the following molecule is organic? Kanneen armaan gadi keessa moleculein organic ta'e isa kam jedha? A. Enzymes, B. Water, C. Hydrogen sulfide, D. Sodium chloride. So the answer should be A. Enzymes. Means that enzymes are organic molecules because they are proteins made up of carbon-based amino acid. And also looking correct choice, option B, water is inorganic. Option C, hydrogen sulfide is also inorganic. Option D, sodium chloride is also inorganic. So the answer should be A. Means that why inorganic compound if organic compound biology kutaa kudhan sirriitti barattaniirtu peejii fuula 50 irraa kaasee kan jirudha. Kanaafuu compoundin tokko inorganic ta'uudhaaf kaarbenii yookiin hydrogen kan qabu yookiin ammoo kaarbenii fi hydrogen illee kan qabne jechuudha. Fakkeenyaaf sodium chloride fudhachuu dandeenya. Inni biraammoo bishaan fudhachuu dandeenya, hydrogen sulfide, sodium chloride fudhachuu dandeenya. Organic compound kan jennuun ammoo dirqama kaarbenii fi hydrogen kan of keessaa qabudha. Fakkeenyaaf formaldehyde fudhachuu dandeenya, carbohydrate, protein, lipid, nucleic acid fudhachuu dandeenya. Akkasuma darbee kaarbenii fi hydrogen cinattis nitrogen qabaachuu danda'a, oxygen, sulfur, phosphorus qabaachuu danda'a jechuudha. So organic molecules isaan jennuun kan lubbu qabeeyyiin baay'een dhaaf baay'ee barbaachisaa ta'e carbohydrate, lipid, protein and nucleic acid enzyme protein jalatti kan ramadamudha. Akkasuma monomerota jalaallee adda baasaa beeka. So enzymes are what? Enzymes are protein molecules that act as a biological catalyst and accelerate chemical reaction by lowering activation energy. So the answer should be A. Question number 14. Which one of the following nutrient is correctly marked with its primary role to the human body? Kanneen armaan gadi keessa dhangaan dalagaa inni qaama namaa keessatti qabu wajjin sirrii kan firoome dhangaa soorataa isa kam jedha? A. Protein, immediately energy source. B. Carbohydrate, body building. C. Nucleic acid, maintain body temperature. D. Lipid, body heat reserve. So the answer should be D. Lipid, body heat reserve. Means that lipid store long-term energy and act as insulator and helping maintain body heat.
And also looking correct choice option A, protein are for growth and for repair and also for bodybuilding, not for immediate energy. Option B, carbohydrate provide immediate energy, not bodybuilding. Option C, nucleic acid store genetic information, not temperature control. So the answer should be D. Kanafu dalagaa lipidii yaadachuun asirratti deebii kana deebisuudhaaf baay'ee barbaachisaadha. Lipidiin dalagaalee armaan gadii qaba. Tokkoffaa akka lipid is as energy storage and also as major fuel energy store and major dietary lipid in the plant that like oils and animal like fat. They are important for poor conductor of heat and also provide insulation at low temperature, and also they serve as a structural component like in cell membrane, example phospholipid, and also they serve as protective coating in the skin. So the answer should be D. And also read about protein, their rich food source, their use in the body, their deficiency disease like for protein, carbohydrate, vitamin C, vitamin D, iron and calcium. Why can I let's read bal in andubisa gafin as can address qormata marsatu ko fawla mafarat gafin sades ke sadfera. And also when you look nucleic acid are charge of passing on genetic trait from one generation to the next during cell division. And also read similarity and difference in function and structure of nucleic acid like DNA, RNA, garagaruma sanis adabasa dubisa. So the answer should be D. Question number 15. Which one of the following statement is correct about phospholipid? Kanneen armaan gadii keessa himni waa'ee phospholipidii sirrii ta'e isa kam jedha? A. Unique to human and animal and also plant cells. B. A component of nucleic acid, hormone and enzymes. C. A structural component of cell membrane. D. A primary source of energy for most organisms. So the answer should be C. Phospholipid is a structural component of cell membrane. Means that phospholipid from a bilayer of cell membrane, the fundamental structural framework of cell membrane. And also looking correct choice option A, phospholipid are found in all living cells, not including bacteria, not only to not unique to human, animal and plant, and also found in bacteria. Option B, they are not component of nucleic acid, hormones and enzymes. They are a component of lipid. Option D, carbohydrate and lipid can store energy, but phospholipid are not for energy source. It is for structural support. So the answer should be C. So phospholipid yolalle subset of lipid da. Phospholipidin caasaa lama kan qabudha. Heedi hydrophilic kan jedhamu fi taili hydrophobic kan qabudha. Heedin yookaan hydrophilic kan jennuuni water laabidha. Gara bishaanitti kan garagalee argamu water laabidha yookiin bishaan kan barbaadu yoo ta'u, tailin hydrophobic kan jennuun bishaan kan jibbudha. Water heating jedhamu kan beekamudha. So structural phospholipid is what? Structural component of cell membrane. So the answer should be C. Question number 16. The transport of gases and water through the cell membrane based on concentration gradient is possible because transporting gaasonni fi bishaan cell membrane keessa yeroo geejjibaman concentration gradient keessatti maaliin geejjibamu gaasee fi bishaan wal dura duubaan jira. A. Diffusion and osmosis. B. Carrier and channel proteins. C. Active transport. D. Facilitated diffusion. So the answer should be A. Diffusion and osmosis. Means that gas move across cell membrane by diffusion and the water moves by osmosis both down their concentration gradient. And also looking correct choice option B. Carrier or channel protein are used in facilitated diffusion, not simple gradient flow. Option C. Active transport moves substance against the concentration gradient using ATP. Option D. Facilitated diffusion requires protein. Gases do not need protein to be transported. So the answer should be A. So biology kutaa sagal irratti yoo ilaaltan waa'ee diffusion fi osmosis haaluma salphaan taa'eera. Diffusionin gaasonni concentrationii guddaarraa gara xiqqaatti kan deeman kan agarsiisu yookiin transport kan godhu yoo ta'u, osmosisin bishaan concentrationii guddaarraa gara concentrationii xiqqaatti adeemsa ittiin geejjibamu osmosis jedhama. So the answer should be
A. And also read about factor influencing rate of division. Akkasuma factor wata rate of division irratti dhiibbaa geessisan concentration gradient, temperature, mass of the molecule, distance of the traveled, surface area, waa'ee kan illee sirrii dubbisa. So the answer should be A. Question number 17. The process of taking in food to generate energy needed for bodies different activity is. Adeemsi soorata energy irraa argachuudhaaf gara soorannu yookiin gara afaanii fudhannu yookiin gara keessaa fudhannu maal jedhama jedha. A. Excretion, B. Absorption, C. Nutrition, D. Homeostasis. So the answer should be C. Nutrition. Means that nutrition is the process of taking in food and using it to generate energy for body activity. And also correct choice option A. Excretion removes wastes, not food intake. Option B. Absorption is uptake of digested nutrient, not taking in food. Option D. Homeostasis maintain internal balance, not energy intake. So the answer should be C. So waa'ee kana beekuudhaaf biology kutaa 9 page dhibbaaf fuula 100 jedhattanii gaafa laaltan nutritionin adeemsa soorata gara afaanii fudhachuudhaan energy irraa itti argannu yookiin immoo wantoota dhangaalee jireenyaaf yookiin namni tokko lubbuun jiraachuuf isaan barbaachisan kan irraa argatu jechuudha. Nutrientiin immoo dhangaalee soorataati. Dhangaaleen soorataa gosa 6tu jira. Isaanis keessattuu the main important kan jennu 5tu jira. Bishaan wajjin jaa jechuudha. Carbohydrate, protein, lipid, vitamin, minerals and water kan jennudha. Sooranni baay'inaan yookiin dhangaan soorataa baay'inaan qaamni keenya barbaadu guddinaan qaamni keenya barbaadu 3tu jira. Isaanis carbohydrate, protein fi cooma yookiin coomaa fi zayita. Akkasuma hamma xinnaadhaan qaama keenyaaf kan barbaachisan minerals and vitamin yookiin albuudaa fi vitaminoota bishaanis baay'inaan barbaachisa. So the answer should be C. Question number 18. The general term used when an elementary school child gets sick because of shortage of enough amount of one particular nutrient is. Jechi walii galaa daa'imni sadarkaa tokkoffaa baratu yookiin elementary baratu tokko sababbii hanqina soorata gosa tokkootiin kan dhibamu yoo ta'e hanqini dhibeen hanqina soorataatiin mucaa kana qabu maal jedhama jedha. A. Degeneracy disease, B. Hereditary disease, C. Deficiency disease, D. Infectious disease. So the answer should be C. Deficiency disease. Means that deficiency disease occurs when child lacks enough of particular nutrient like vitamin A deficiency, that caused night blindness. And also looking correct choice option A. Degeneracy disease are conditions where affected tissue or organ progressively deteriorates over time and lead to loss of function, not a nutritional term. Option B. Hereditary disease are passed genetically, not caused by nutrient shortage. Option D. Infectious disease are caused by pathogens, not nutrient lack. So the answer should be C. So we can get on biology grade 9 page 112 about deficiency disease. So deficiency disease is caused by inadequate intake of the food. For example, the inadequate intake of carbohydrates called marshmallow disease, and inadequate intake of protein is called kwashiorkor, and inadequate irons, taking iron causes anemia, vitamin D rickets, vitamin C scurvy. So the answer should be C. Question number 19. A sick person who lost his appetite has lost much of his body weight. Which of the following more accurately explain this condition? Namni tokko yeroo dhukkubsatu gaafa dhukkubsatu fedhiin soorata qabu gadi bu'uurraa soorata waan baay'isee hin fudhanneef ulfaatinis qaamasaa gadi bu'a. Kanneen armaan gadi keessa waa'ee kana qajeellotti kan ibsu isaan armaan gadi keessa ulfaatiin mucaa kanaa gadi bu'u
ulfaatina nama dhukkubsataa kana gadi bu'u sababa armaan gadi isa kamiif ta'uu danda'a waa'ee kana qajeellotti ka ibse condition isa kam jedha since there is no food intake his body muscle start to respire anaerobically. Option B, due to shortage of nutrient the body is utilizing its fat or protein reserves. Option C, the person could unable to do heavy exercise to strengthen his muscles. Option D, person body is expending its nutrient for immune response to defend itself. So the answer should be B, due to shortage nutrient the body is utilizing its fat and the protein reserves. Means that when appetite is lost food intake decrease, so the body begins to break the break down the stored fat and proteins for energy, so this lead to weight loss. Kanaafuu namni kun gaafa dhukkubsatee fedhiin soorata qabu gadi waan hir'atuuf gadi bu'aa waan dhufuuf gaaf kana qaamni isaa soorata barbaachisu hamma barbaachisu waan itti nyaataa hin jirreef cooma qaama isaa keessa jiruu fi pirootinii qaama isaa keessa jiru energy oomishuudhaaf ni caccabsa. Kun ammoo ulfaatin isaa akka gadi bu'u godha jechuudha. And also looking correct choice option A, muscles do not start anaerobically respiration due to lack of food. Option C, exercise abilities are related to appetite loss. Option D, immune response use energy but not enough to cause major weight loss. So the answer should be B. Question number 20. Which one of the following ecological levels include all the others? Kanneen armaan gadi keessa level in ecology isaan hafan hunda of keessatti hammachuu danda'u isa kam jedha? A, biosphere, B, community, C, biome, D, ecosystem. So the answer should be A, biosphere. Means that biosphere is the largest ecological levels containing all biomes, ecosystem, communities, populations and organisms on the earth. And also looking correct choice option B, biome is smaller than biosphere. Option C, community includes only interacting population not ecosystem. Option D, ecosystem include community environment but is still smaller than biosphere and biome. So the answer should be A. So ecological level yoo laalle inni xiqqaan organism yookiin individual isa jennuunidha. Individualin organismonni gosa tokko gaafa bakka tokko qabaman population jennaani. Akkasuma organismonni garagaraa bakka tokkotti dhufan ammoo community uumu. Akkasuma organismootaa fi naannoon keessa jiraatan walirratti gaafa laallu ammoo ecosystem jedhama yookiin sirna koo jennaani. Sirna koon garagaraa ammoo iddoo tokkotti ammoo biome jedhama. Biomein addunyaa kana guutuu irra jira hundi isaa walii galatti biosphere jedhama jechuudha. Kanaafuu biospherein isaan hafan hunda isaa of jala kan qabatudha jechuudha. So the answer should be A. So organismin tokko kophaa yoo laalle individual jennaani yookiin organism jennaani. Organismin sanyii tokko bakka tokkotti population jedhama. Organismonni sanyii garagaraa bakka tokkotti community jedhama. Akkasuma environment fi yookiin sirna koo naannoo keessa jiraatanii fi organismonni walirratti ecosystem jennaani. Ecosystemin garagaraa walitti dhufuudhaan biome uuma. Biomein garagaraa akka addunyaa kanarra jiran iddoo organismonni itti argama hundi isaa walii galatti biosphere jedhama. So the answer should be A. Thank you for watching this video. Don't forget to like, subscribe, share, comment Ali Science YouTube channel. Video kana waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Garuu wanti isin dagachuun qabni maaliidha? Video kana warra like hin goone ammoo like gochuun akkasuma warra subscribe hin godhin ammoo subscribe gochuun maatii Ali Science YouTube ta'uu dagatina. Yeroo itti aanu tutorial part lammaffaa gaafilee 21 hanga 40 jiran qabadhee hanga dhufutti yeroo gaarii isin haa ta'u. Thank you. Welcome back again.